raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Haaga dhagayaa raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa daba dararaaf ajjeechaa uummata oromoo irratti raawwatamu iyyaafatee gabaasuun uummata isaa sagalee dhabeef sagalee ta'uu akkasumas qabsoo uummanni oromoo bilisummaa ofii isaa fi walabummaa biyya isaa oromiyaaf taasisu irratti uummata oromoo bal'aa dadammaqsuu fi humneessuu keessatti biyyoota hambaa irraa qabuun hanga bosona oromiyaatti hayyootaa fi qabsaa'ota oromoo iyyaafatee dubbisuun toora dambalii gabaabaa fi intarneetaan uummata oromoo gamaa gamanaa keessaa alaa wal dhageessisu irratti hojii cichoominaan hojjechaa jiru amma immoo daran bal'isuun Hagayya bultii tokko bara 2020 irraa qabuun tamsaasa isaa toora saatalaayitiin eegalee jiraachuu isaa aaga isiniif labsa. Haaluma kanaan oggayyuu guyyaatti yeroo lama akka lakkoofsa Impaayera Itoophiyaa takkaa'u Abashaatti guyyaa keessaa sa'a 7:00 walakkaatti galgala galgala immoo sa'a 2:00 walakkaatti karaa saatalaayitii Naayilsaat firiikweensii 12728 megahertz polarizeeshinii vertikaal siimboleet 27,500 FEC 5/6 yookaan 5/6 irraan hordofuu dandeessu. Raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa. Akkam jirtu hordoftoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa, nagaan keenya bakkuma jirtanitti isinaa qaqqaba. Har'as akkuma yeroo hundumaa goonu sagantaa har'aaf jennee qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Ogeessa suur sagalee Mo'aa Bubaa waliin keessummeessituun keessanarraa ani dammee Asaffaati. Qophii keenya har'aa keessatti haala yeroo Oromiyaa addumatti immoo taatee amma ta'aa jiru keessatti egereen Oromiyaa garam deemaa jira mata duree jedhu jalatti mariisisuu fi Hayyuu Oromoo Obbo Moosisaa Oosaa afeerreerra. Obbo Moosisaa, yeroo keetiif maqaa hordoftoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatiin baay'een si galateeffadha. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan na'edde aadde dammee fayyaa ta'eef illee gaaffiif deebii kana wajjin gaggeessuu keenyaaf baay'een gammadaa galatoon. Tole egaa Obbo Moosisaa, akkuma beekamu Oromoon erga Impaayera Itoophiyaa jalatti cabe eegalee bilisummaa isaa argachuu fi yeroo itti qabsaa'in taa'e hin jiru. Haa ta'u immoo dhiheenya kana asii rakkinni Impaayera Itoophiyaa keessatti mul'atu kuni jeequmsi garmalee guddateetu yookaanis immoo hammaatee mul'ataa jira. Isin egaa akka nama tokkootti rakkoon kuni hundeensaa maddisaa maali jettaniitu yaaddu? Gaariidha. Hundeen rakkoo ammaa Impaayera Itoophiyaa keessa jiru afaanuma tokkoon yoo jenne faayidaa uummattoota koloneeffatamanii nafxanyootaanii qabamanii bara meeqa dura biyya amma Itoophiyaa jedhamee beekamu yoo Abisiiniyaa jedhamaa turetti warra dabalamanii faayidaa isaanii fi faayidaa warra yoo isaan koloneeffate amma immoo ijoollee isaanii ilmaan nafxanyootaa warra neyoo nafxanyaa ittiin jennu faayidaan kun lamaan wal simachuu fi waliin jiraachuu walitti araaramuus diduu isaati. Egaa faayidaa kana ibbuu jennu keessattuu faayidaalee gurguddaa warra vaayitaal naashinaal intarest jennu kan eenyummaa uummataa irratti rarra'anii isa kanatu waliin deemuu didee kana hundeensa Oromiyaa fi Itoophiyaan egaa faayidaa adda addaa kan qabanii nagaadhaan immoo faayidaa kana araarfachuu kan dadhabanii maal fayyoo jette faayidaan Oromoo egaa eenyummaa isaa guddifachuudha. Obbo Moosisaa, mee si'a tokko asitti sin dhaaba gara faayidaalee kanaatti hin dhufna. Garuu garasituun dhaqin duraa
amma yeroo dubbattanii rakkinni maddisa yookaan hundeensaa faayidaa lamatu wal lolaa jira. Innis immoo kan sabaaf sablamoota warra humnaan Impaayera Itoophiyaatti dabalamanii fi akkasumas immoo kan ilmaan Nafxanyaati jettanittu. Jechi Nafxanyaa jedhamu kun keessumaa waggoota lamaan darbanii as immoo hedduu dubbatamaa jira. Sirna Nafxanyaatu deebisamee ijaaramaa jira jedhamee baay'ee dubbatama miidiyaalee adda addaa irratti. Jechi Nafxanyaa jedhu kun maalidha? Nafxanyaan eenyu? Mee Nafxanyaadhuma kana gabaabsitanii ibsuu dandeessu? Attamitti of mul'isa sirni kun? Maaliin calaqqeessifama yookaan maali kan inni ittiin ofiisaa ibsu? Eenyudha Nafxanyaan? Nafxanyaa ibsuuf mee dura nafti irraa jalqabnu? Nafti jechuun afaan Amaaraatiin qawwee jechuudha. Nafxanyaa jechuun immoo bara Oromoo fi uummatoonni kibbaa humna waraana Minilikiin qabaman sani kanneen loltuu Minilik ta'anii qawwee baasanii uummatoota kana waraananii cabsanii lafa isaanii qabatan jechuudha. Qabachuu bira darbanii uummata humnaan qabatan kana keessa qubatanii humna qawween immoo isaan bulchaa turan. Nafxanyoonni egaa bulchitoota EUC-ti. Bulchitoota sirna Nafxanyaa jechuudha. Warra afaan Ingiliishiitiin governors jennu fa'a. Matootii waraanaa warra karaas fa'a, dajjaazmaach fa'a, fitawraarii fa'a jedhu durii warra loltuus dabalatee qeessota ortodoksii warra maatii Minilik, maatii warra mootii isaanii hundumaa dabalateeti. Isaan kun Minilik irraa mindaan kafalamuuf hin turre. Mindaan isaanii gabbaariitu hiramaaf ture. Uummatoota humnaan biyya isaanii qabame kanneen akka Oromoo keessaa jechuudha kan isaan hiramaniif jarreen kanaaf. Fakkeenyaaf yeroo sanatti akka Piroofeesar Mohaammad Hasan Alii konferensii tokko irratti itti dubbatu kanan dhaga'e kan maayessaa Hazana Giyoorgis nama jedhamu Habashaa tokko kan barreessirraa kan inni nu dubbise. Yeguu sanatti raasii yookaan dajjaazmaachi nami ta'e gabbaarii 1000 argata Minilik irraa. Fitawraarii nami ta'e gabbaarii 300 argata. Malkanyaan 200 argata. Isaan kun hundumtuu Nafxanyaa jedhamu gaa. Yoo matu alaqaa ta'an 40 argatu. Yoo amsa alaqaa ta'an 25 argatu. Loltuun jargiin immoo akkuma qooda fudhatiinsa isaaniitti 20-15 hin argatu turan. Gabbaarii warri jedhaman kun egaa warra Oromoo obbolaadhuma keenya. Warra humnaan qawweedhaan cabsamanii qabamanii akkuma nama horii walii hiruu warra Nafxanyoota kanaaf hiramaa turanii jechuudha. Nafxanyaa waan lama bukka bu'agaa tokko jaraa warra qawwee baatanii uummata kana cabsanii akka kafaltiitti immoo gabbaariif lafa Oromoo kana argataniidha. Sirni isaas immoo Nafxanyaa jedhama gaa. Uummatoota kan mo'an kana gaa akkuma horii gargar hiratu jechuudha. Akkasitti dhufe gaa maqaan Nafxanyaa jedhamu. Nafxanyaa jechuun gaa namoonni tokko tokko akka Amaara jechuutti fudhatu garuu akkas miti. Kanneen qawwee baatanii Oromiyaa fi uummatoota kibbaa koloneeffachuu Minilikiin gargaaran hundi Nafxanyoota jedhamu. Isaanis dhibbaa dhibbatti Amaarota jechuun hin danda'amu. Maaliif isaan keessaa lakkoofsaan hedduu hedduu xiqqoo haa ta'an malee Oromoonnis keessa jiru fakkeenyaaf kanneen akka Goobanaa Laacii fa'a jechuu dandeenya. Sirni yeroo sanii egaa sirna Nafxanyaa jedhama ture. Garuu warri Nafxanyaa harka 95-99 kan ta'u kan natti fakkaatutti yookaan Amaarota yookaan Tigroota warra Habashaa waan turaniifiti namni akkasitti hubate maleessa Nafxanyaa jechuun Amaara jechuu miti. Kan ammoo warra Neo Nafxanyaa jedhamantu jiru. Neo Nafxanyaa warri ittiin jennu kun ammoo ilmaan nuunarra Nafxanyoota duriiti. Mirga sabootaaf sablammootaa dura dhaabbatu hin fudhatanii biyya tokkoo, saba tokkoo, afaan tokkoo, amantii tokkoo, aadaa tokkoo qabaachuu qabdi biyyi Itoophiyaa jedhamtu jedhanii falmu. Akkuma baasiin isaanii qawween uummata bulchaa turan isaanis qawween uummata bulchuu barbaadu. Akkasuma mootummaan amma jiru kan Neoo Nafxanyootaati jennaan. Neoo jechuun haaraa yookaan immoo waan bayyaannatee as bahe tokko yookiin waan duufuutu jedhu lubbuudhumatti horanii deebisanii fidanii jechuudha. Egaa Neo Nafxanyaa jechuun kanarraa dhufe ammas taanaan egaa kanneen humna qawween qubattoota erganii Oromiyaatti fakkeenyaa fi uummata humnaan qabaman san bulchuu yaalanii kanneen sirna sana deeggaran hunda Neo Nafxanyootaa ittiin jennaa jechuu kooti.
baayyee gaariidha Obbo Moosisaa. Egaa amma kan hubadhutti nafxanyummaan kun yaada jechuudha yookaan immoo sirna jechuudha. Sirna kana fudhatee kan geggeessu hundumtuu qomoosa kam keessaa yoo ta'u akka nafxanyaatti ilaalamaa akka jedhamutti hubadha. Haa ta'u egaa silaa yeroo dubbattanii rakkinni kun bu'urri isaa yookaan hundeensaa faayidaa lamatu wal rakkisaa jira, wal rigaa jira. Faayidaan kun immoo isaan vital national interest jettan kana jechuudha. Walitti araaramuu hin danda'u jettanittu. Mee faayidaalee kana gama lamaanuunu inni tokko maal barbaada, inni tokko immoo maal barbaada isa jedhuutu gadi fageessitanii nu ibsitanii. Faayidaan Oromoo eenyummaasaa guddifachuudha. Afaansaa guddifatee ittiin hojjetee ijoollee isaa ittiin barsiifachuudha. Akkuma afaan warra kaanii afaan warra gurguddaa addunyaa irratti beekamanii amma koleejiitti yuunivarsiitiitti ijoolleen isaa akka ittiin baratanii afaan saayinsii akka ta'u, afaan saayinsii hawaasummaa, afaan saayinsii waraanaa akka ta'u barbaada. Oromoon aadaa isaa guddifachuu barbaada. Biyyaaf qabeenya isaa irratti abbaa ta'uu daangaa isaa beekamee fi sararamee akka kabajamuuf barbaada. Kun hundi isaanii egaa faayidaalee eenyummaa isaa irratti rarra'aniidha. Uummanni akka Oromoo tokko kan faayidaan isaa akkasii jalaa tuqame jalaa sossodaachifame kanaaf jedhee waraanallee hin naqa. Faayidaan kan warra neoo nafxanyootaa ilmaan nafxanyootaa jennu warra Itoophiyaa kun immoo eenyummaa Oromoo balleessanii Itoophiyaa uummaadhaan bakka buusuudha. Kana bara baay'eedhaaf waggaa 150 kan yaalaa turanii itti milkaa'uu dadhabanii isa kana amma irra deebi'anii amma siyaaluudha. Afaan Oromoo guddatee afaan keenya ukkaamseedhanii waan sodaatanii fi ukkaamsuus danda'a gara fuulduraatti jedhanii waan sodaatanii fi balleessuudhaa fi qabsaa'aa jiru. Daangaan Oromoo inni amma jiru kuni sararaansaa akka badu, qabeenyi Oromoo akkuma durii saamaa jiraachuu barbaadu, eenyummaan Oromoo balleessanii isa awwaalanii Itoophiyaa uummaa eenyummaa isaanii irratti daraarsuu barbaadu uummata Oromoo irratti. Isa kana egaa faayidaalee fardii kan jennuun vital national interest kan jennu kan warri ilmaan habashootaa, ilmaan nafxanyootaa qabanii fi kan uummatoonni koloneeffataman akka Oromoo qabanii kan walitti araaramuu hin dandeenye isa kana lamaaniga. Tole egaa amma vital national interestiin kun akkuma amma dubbattan iyyuu walitti araaramuu hin danda'u jettaniittu barootaafis walii wajjiniin adeemuu akka hin dandeenye hin mul'ata lafarratti. Kanaaf iyyuu rakkinni amma biyya keenya keessatti ta'aa jiru kun walitti bu'iinsi fedha lamaanii kun garamitti adeemaa jettaniitu yaaddu? Itti ba'iinsaa maal ta'a dhumarratti? Akkan ilaalutti habashoonni egaa mirga Oromoo kana dhiibuuf balleessuu yaaluu irraa hin dhaabbatu jedhee hin amanu. Ani nabdadhu gara kootiin. Kanaaf waan mul'atu waraanni amma jiru kun caalaatti babal'achaa deema jedhee yaada. Waraana immoo jiru waraana bilisummaa Oromoo fi uummatni Oromoos kan itti jiru. Ilmaan Nafxanyaa immoo mootummaa Itoophiyaa amma jiruun bakka bu'ee kan itti jirani. Itti babal'achaa fi guddachaa deemaa jedheen amana. Kana keessatti egaa Oromoonni nagaan qabsaa'uu yaadanii abdii qabaachaa turanii nagaadhaan mirga keenya Itoophiyaa keessatti arganna warri jedhanii yaadan abdii kutachaa deemuun dhufaa ammallee baay'ee mul'ataa jira. Itoophiyaa fi Oromiyaan egaa waraana kana caalaa hamaa ta'utti deemu jedhee yaada. Kun ammoo egaa uummanni Oromoo akka biyya mataasaa kan ofiisaatiin uf bulchuu eenyummaa isaa keessatti kabaja qabu kan nagaaf tasgabbiin keessa jiraachuu danda'u ijaarrachuu malee filmaata biraa akka dhabee baree jira. Yoo kallattii kanaan ilaalle egaa kan mul'atu Oromiyaa walaboomee fi kan eenyummaan uummata Oromoo keessatti hin doorsifamne akka dhalachuuf deemudha. Afaan biraan egaa egereen Oromiyaa fi kan Itoophiyaa kannatti mul'atu kan ollummaatiin jedhan. Ollaa akkamii isa jedhu egaa yeroon kan nutti argisiisu ta'a. Maalirraa kaatee achi geesse namoonni jedhan jiraachuu danda'u. Gabaabaadhumatti qabxii lamaan sadan tokko tuttuquu hin danda'ama. Seenaa Impaayerota Itoophiyaa dura dhufanii darbanii yoo ilaalle rakkoo akka Itoophiyaan amma keessa darbaa jirtu kana keessa warri darbanii jiru
rakkoo lammiisiin jedhu sabboonummaa wal dorgomu warri keessatti walirratti qabsaa'aa turan biyya sana keessatti jechuu gooti isa afaan ingilishiin kompiitiing naashinaalizim jedhanii haala lafisaan jiran hundi isaanii faca'anii isaan keessaa biyyoonni baay'ee yaa'anii jiru. Itoophiyaanis gara sanatti deemti fakkeenyumaaf kakaasuu dandeenya Eertiraan Itoophiyaa irraa ba'uun ishee fakkeenya kanaa ta'uu danda'a. Sudaanii fi Sudaan kibbaa ilaaluu dandeenya ollaadhuma keenya gara Awurooppaa kanatti yoo dhufnee bakka Soviet Union fa'aa Chekoslovaakiyaa fa'aa ilaaluu dandeenya baay'eetu jiru. Egaa kuni karaa tokko yommuu ta'ee jiru kallattii biraan immoo kanneen siyaasa addunyaa kana qoratan baay'een jiru. Isaan baay'een isaanii achi ilaalanitti yeroo ammaa kanatti Itoophiyaan wajjin turuu ishee shakkisiisaadha jedhanii jiru. Walumaa galatti egereen Itoophiyaa ilmaan nafxanyootaa hawwanii dukkanaa'aa dhufaa jira. Egereen Oromiyaa garuu ifaa dhufaa jira jireen amanaanii. Oromoon biyya mataasaa kan eenyummaan isaa keessatti kabajamee guddatuu fi kan keessatti qabeenya isaa irratti abbaa ta'u ijaarrata. Akkuma seenaan biyyoota asiin olitti tuttuqne egaa argisiisu yeroo gabaabaaf waldhabbii yookaan konfiliktii yookaan waraanni itti fufuu fi caalaatti babal'achaa deemuu danda'a. Haa ta'u malee akkuma uummanni Oromoo qaqqoomee qabsaa'anii ilmaan nafxanyootaa of utuu hin jaallatini mirga Oromoo fudhachuuf dirqamu yoo ofii isaaniif jedhanis yeroo sanatti ollaa gaarii ta'anii jiraachuu filatu kanan argaan jedhanii gara kooti. Mee waa'ee Oromiyaa walaba taatee ijaarrachuu kanatti itti dhufna isa dura garuugaa lolli kunii waldhabbiin kunii warrakkisuun kunii wanti wal dorgomu lamaa wal duukaa adeemaa warrakkisaa adeemuunsaa kuniin fooyya'uutti caalaa adeemaa lolli kunis ittuma caala malee waan fooyya'u qabuu jettanittu egaa lola kana keessatti waan amma deemuudhaaf jira jettanii isin tilmaamtan kana keessatti tokkoffaa Oromoon hagam qophaa'ee jira lola kanaafi yookaanis immoo rakkina irratti dhufuuf deemu kanaafi lammaffaa immoo maal godhee qophaa'uu qabaa jettaniitu yaaddu. Gaarii fayyaa ta'ee adda dammee Oromoon hammam qophaa'ee jira inni jedhu gaaffii baay'ee rakkisaadha. Sabboonummaan Oromoo guddatee iddoo fagoo ga'ee jira. Waan akkasitti qophaa'uuf garuu dammaqinsi qofaan hin ga'u ijaaramuu fi hidhachuu barbaachisa. Uummata dammaqee ijaaramee hidhate deebisuun hin danda'amu. Keessumattuu uummata Oromoo kan akkas baay'ee ta'ee kan akkas qabeenya baay'ee qabu dammaqinsaa qabaatu malee jaarmaadhaa fi hidhannoodhaan qophaa'ee jira jechuudhaaf na rakkisaanaan. Kanaaf ijaaramuu fi qophaa'uutu isa barbaachisa. Darbees immoo warri kanaan dura yeroo waan akkasii ta'e seenaa addunyaa keessatti utuu isaan hin qophaa'in irra ba'ee waan baay'eetu isaanirra ga'e dhuguggaan sanyiillee kan irra ga'ee jiru kan lafti isaanii humnaan fudhatamee amma ammaattillee biyya isaanii keessatti akka baqataatti jiraatan baay'ee jiru. Kanaaf yoo utuu Oromoon hin qophaa'in Itoophiyaan facaate waan ta'uuf deemu waan nama sodaachisudha nama taa'ee yaaduuf. Kan kun nu barsiisu garuu Impaayerri faca'uun hin hafu gaafa inni faca'e egaa kan humna hin qabne kan qophaa'ee hin jirre. Baay'ee hubamaa keessattuu warri ilmaan nafxanyootaa amma Oromiyaa keessa jiraatanii Oromiyaa keessatti ijaaramanii jiranii gaafa wanti kun ka'ee Oromiyaa keessatti qawwee hidhatanii waan jiranii fi waan hedduu uummata keenya irraan geessisuuf danda'u. Kanaaf uummanni keenya qophaa'uu qaba. Akkinni itti qophaa'uu qabu hunda dura tokkummaa isaa jabeeffachuu qaba. Karaa diinni itti gidduu seenee gargar fageessu. Itti wal lolchiisu cufuu qaba. Jaarmoonni siyaasaa Oromoo faayidaa uummata Oromoo kan giddu galeessa ta'e kan irratti walii galan tokko barbaadanii gara tokkotti hojjechuu qabu. Inni kun immoo waan akka mirga hiree murteeffannoo fi fakkeenyaa fi mirga ofittisu self defense jedhan kana kanarratti falmaan jiranatti hin fakkaatu. Yoo isa kanarratti walii galanii warri qabsoo hidhannootti jiranis warri qabsoo nagaa jiranis warri Itoophiyaa Dimookiraatiksina jiranis warri Oromiyaa Walaboomsina jiranis gar tokkotti hojjechuu danda'u. Amma uummanni Oromoo bakka sana ga'ee fedhii isaatiin waan gochuu barbaadu murteeffatutti jabaatanii tokkummaadhaan utuu diinni isaan gidduun seenin
hojjechuu barbaachisaa jechuudha. Kuni jechuunsaa salphaadha natti fakkaata. Garuu jiruurra oolchuunsaa baay'ee namatti jabaachuu danda'a. Maaliifi warri Itoophiyaa Dimookiraatii Sineelanii guyyaa tokkollee waa'ee murteeffannoo Oromoo hin kaasanii. Takkaalumaaf Oromoon qabamee humnaan waan biyya sana jala jiruu fi maqaa filannootiin achuma keessa akka inni turu falmu malee mirga hiree murteeffannoo Oromoo falmaa fi hin jiranii. Kanammoo kan mul'isu isuma buufata 39 jedhan heera Itoophiyaa keessa jiru kan uummatootaaf yoo barbaadan biyya mataa isaanii ijaarrachuuf mirga kennuyyuu falmachaa hin jiranii. Dhugaalumaaf falmuu yoo dhiisan ittiin warra Ilmaan Nafxanyaa kanaa wajjin negoosheetii gochuuf iyyuu sosodaachisuuf illee kaasaa hin jiranii. Kanaaf jechuunsaa salphaa ta'uu danda'a jiruurra oolchuuf rakkisaadhaan nan jedheef. Kanaaf garuu warri walabummaa Oromiyaa barbaanna jedhanii warri qabsoo hidhannootti jiranii yeroo hundumaa nutti himu waan fedheeyyuu taanaan uummanni Oromoo dhiibbaa tokko malee bakka inni itti hireesaa murteeffatu hin geenya. Gaafa inni hireesaa murteeffachuu irra ga'e immoo walabummaa sii wayyattiin jenna malee uummanni Oromoo hireesaa hin murteeffata jedhumuu dhageenyu. Kanaaf kan magaa gara kanatti gara walakkaatti dhufu qabu warra Itoophiyaa Dimookiraatii Sineelanii waraana faa hiikkachiisaa turanii bilisummaa baanee irra faa warreechaa turanii warra akkas akkasiitu gara walakkaatti dhufanii warra kanaa wajjin nuti hojjetanii tokkummaa keenya jabeessine akka diinni nu gidduu lixee gargar nu fageessine gochuu nu dandeessisu jedhee yaada. Inni lammaffaa kitti Oromoon qophaa'u qabu Oromoo baay'eenii mirga qabsoo hidhannoof qabu falmachuu baay'ee saalfata yeroo baay'ee. Waa'ee biyya walabba qabaachuu fi qabsoo hidhannoof falmachuu mirga qabu kana baay'ee saalfata. Qabsoo yoo nagaatiin mirga arganna yaada jedhu kana dhiisuu qaba uummanni Oromoo. Kanaan dura abbootiin nuti keenya nu dura baa'u ijaaranii darbanii tooftaa fi tarsimoon isaanitti qabsoon kun bakka ga'aa jedhanii lafa ka'anii darbanii qabsoo hidhannoo, qabsoo siyaasaa fi qabsoo diiplomaasii wal cina geggeessuu furmaata jedhanii darbanii. Inni kun ammallee hin dulloomne namatu dhiisee deemetti deebi'a malee ammallee hin dulloomne. Wanti kun uummanni irree hin qabne kabaja akka hin qabne beeku turan abbootiin keenya. Uummanni irree hin qabne waa tokkollee jijjiiruu akka hin dandeenye beeku turanii har'allee akkasuma addunyaanii kanneen Itoophiyaa dimookiraatessuu barbaadanis egaa kana hubatanii namni irree hin qabne Itoophiyaas dimookiraatessuu hin danda'u, Oromiyaas walabba baasuu hin danda'u. Yoo Itoophiyaan gargar facaatellee kan nagaa Oromoo eeguu danda'u, kan daaggaa Oromoo eeguu danda'u, kan hidhatee qawwee qabuudha malee kan harka qullaa miti. Warri Oromiyaatti naanna'anii hidhatanii qawwee qabanii dhufanii lafa keenya fudhachuu danda'u. Kanaaf qabsoo nagaa qofaadhaan deemnanni jedhamu kun irraanfatamuu qaba. Egaa warri jedhanii yoo jedhanis yoo of isaaniitti waraana ijaaruu dhiisanillee waraana hiikkachiisuu irratti bobba'uu dhaabuu qabu. Kana wanni lammaffaa ammoo wanti silaa ta'uu qabu natti fakkaataanaan. Uummati keenya immoo bakka jirutti inni biyya alaa jiru qabsoo diiplomaasii, qabsoo uummata adda addaa akka firaatti qabsoo Oromoo firu, inni biyya keessaas waraana isaa jabeessuu, ijaaramuu akkasittiin qophaa'u qaba uummanni Oromoo hunda caalaa. Warra waraana keessa jiran qofaatu hin ta'in uummanni Oromoo hidhachuu qaba. Hidhatee nagaa isaa eeggachuu qaba. Gaafa waan akkasii dhufettis qophaa'ee taa'uu qaba. Qabxii tokko yoon itti dabalee qophii gara biraan wanti silaatu itti qophaa'ame gaarii ta'uu uummatoota Oromiyaatti naanna'anii jiranii kanneen cunqurfamoo ta'an akka uummata Oromoo isaan kanaa wajjin firooma keenya cimsu, qabsoon keenya akka wal tumsu, akka wal tinnisu wajjin qophaa'utu nu barbaachisaan jedha. Egaa dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo, hiikni jecha Nafxanyaa jedhuu maal akka ta'e, faayidaaleen biyyoolessaa fardii ta'an yookiin barbaachisoo ta'an kan uummanni Oromoo fi ilmaan Nafxanyootaa qaban kan walitti araaramuu hin dandeenye maal maal fa'i akka ta'an, akkasumas egereen Oromiyaa fi egereen Impaayera Itoophiyaa maal ta'uu akka danda'u ilaalchisuudhaan marii waa'illi keenya aadde dammee Asaffaa Hayyuu Oromoo Buleessa Obbo Moosisaa Oosaa waliin taasifte kutaa tokkoffaan armarratti obba'ee jira.
kutaa lammeessuuf kan xumuraa qophii keenya itti aanuun qabannee kan isiniif dhiyaannu ta'uu gamanumaan gurra isin buusaa turtii nufaana qabaattaniif horaa bulaa jechaa hanga sagantaa keenya yeroo biroo walitti deebinutti nagaan tura. Gagaraa kutattee kutata lammi Kuchallisee bulees gowaasee anamni Kanu ichoo alagaa okkonuun fayyu Isa dhugaa dumbatee borrisee hayyu Gagaraa kutattee kutata lammi Kuchallisee bulees gowaasee anamni Kanu ichoo alagaa okkonuun fayyu Isa dhugaa dumbatee borrisee hayyu Kalaan baadirree dirra kaleessa ragaasi tuute Ilma abbaa wallaalame kunuunutti ka'e Kan garaa baraa barumatiika barruu bira ga'e Maddiluun cittoorratti fantoonutti ta'e Yoo galtuun diddees irratti baachu abbaadha cimamte Yoo galtuun diddees irratti baachu abbaadha cimamte itti mi'i ofaa hubattu bakka argamte Kalaan baadirree dirra kaleessa ragaasi tuute Garrabbaa wallaalame kunuunutti ka'e Yoo rakkoon qabdee rakkate dirri ittuu cima malee Dhaqallee hambaartu nu mormaa jarri kale Yoo garaan ol seedaa dhabe maayi dubbiin ifa baha Maafsanyiin abbaan qabne abbaan nutti ta'a Kan mataaf hin tiinurratti faarsu Afteen jara kale Dhardhallee iyyaa jira gulguun nama kale Garaafi baraan baraan lakkoofnu lakkoofsi nu gahe Dhumatu waliin morma silaa warma ta'e Kan garaa baraa baruma beeka barruu bira ga'e Lallammii wal nyaatu nu dhibee farra ta'e Jarri sanyiin aangoo dhaalan dabare Kunoo booyee bochite male Anarfanyaa bandaan beeke wallole Bara dhugaan daaqee sobatti tole Kan barasii kaasee kan baralufe Tokko ka'ee muudaa yoo tokko kufe Bisumnaan baay'ee bokkise kale Warra dubbiin aangoo dhagatte male Ma abbaa yaamuu yoo ilma ta'e Ifachaan seeratti ba'e Harma hodhaa saanaan seeratu tuma Maalif sobaan boochee duuta hundume Namni sobaan ililchee haqatti niyyuu Suka darbee deemaa wanni kamiyyuu Inni dhugaa daaree deemu ulfina Maalif lammii maaloo maa wal jibbina Inga dhugaa aaree keechi gubate Akka sanyiin aangoo dhabee kubate Inga dhugaa calliftee eenyu tolima Abbaa firmaan boonnee dhufne bitume